Milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi. ሞት አድፍጦ አንተን እየጠበቀህ፣ ሞት አድፍጦ አንተን እየጠበቀህ፣ ከደም ስርህ ገብቶ እስራኤል ሊወስድህ፣ ምንድነው ነገሩ የመዘናጋትህ? ምንድነው ነገሩ የመዘናጋትህ? እስላም በካፊር እጅ ሊሸራረፍብህ፣ ምንድነው ዝምታው የሞላበት ልብህ? አስብ የፊትህን የሚያጋጥምህን፣ በአንድ እንጨት ተሰቅለህ ቀብር መግባትህን፣ በአንድ እንጨት ተሰቅለህ ቀብር መግባትህን፣ በአንድ እንጨት ተሰቅለህ ቀብር መግባትህን፣ ከምትወደው ነገር መለያየትህን፣ ከምትወደው ነገር መለያየትህን። አመሰግናለሁ። ይሄን ይመስላል። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። Ihris alaa maa yanfa'uka walaa ta'jaz. Waan si fayyadu irratti bololi, ammoo irratti hin laafini, irratti hin talisoomin jedhe. Namuutuu irra hedduun keenya bakka irraa, bakka itti dhalanne irraa, bakka maatii keenya irraa buqqaaneeti as fagaannee magaalaa Harar keessatti barnootaafis ta'ee waan adda addaatiif jireenyaaf walitti qabamnee gama barnootaatti babbaana. Yeroo barnootaa kana keessatti waa hedduu dabarsita. Yeroon ati qabdu qo'annaa nan geessu jetta. Akkasuma ammaas namni mana faa kireeffatee galu nyaata godhata. Waa hedduu takkaatu wal gahee jira. Shuuroo tee marii harkisi, ilmii tanarraayis qooda xiqqollee taatu fudhadhu. Akkasitti gaafa asii baatu nama akkam akka taatu if laalta jechuu barbaadeeti. Nama hundaafuu, nama addunyaa tanarra jiraatuufuu Allaahn subhaanahu wa ta'aalaa sa'aa wal fakkaataa nuuf kanne. Sa'aa 24. Nam tokkoof sa'aa 23 kannee, nama tokkoof immoo sa'aa 25 hin kennine. Nu hundaafuu sa'aa wal fakkaataa nuuf kanne jechuudha. Sa'aa wal fakkaataa nuuf kanne kana keessatti maal godhuu dandeenya? Fakkeenyaaf, barataan tokko amma guyyaa kana guutuu sa'aa 1, sa'aa 2rraa kilaasii seentee sa'aa 12tti baata haa jennu. Yeroo achirraa baate ati nama mana kireeffatee galu yoo taate, maghribaa fi ishaa jidduutti nyaata dalagatta. Iskoodhaa ta'uu wama barbaadde jechuudha. Haga ati nyaata dalagattutti maghribaa fi ishaa jidduu sa'aan ni dabra. Achirraa kaasee ammas ilaa hanga boru ganama sa'aa 12tti sa'aa meeqaatu seera? Sa'aa hedduu takkaatu seera. Yoo nama afaan kaatu taate, sa'a takka yookaan daqiiqaa muraasa takka qamaatii teetitti ni dabarsita. Ammaas sa'a hanga takkaatu seera. Sa'a sanirraa barnoota maaliin dubbisuu qaba? Fiiziyooloojiidha moo? Ikoonomiksiidha moo? Baayookeemistiriidha moo maali? Adda qoqqooddee barnoota kana hunda keessaa ammoo waan takka fudhattee ni dubbista. Sa'a hanga takkaatu seera. Sa'aan kun hundinuu osoo deemuu osoo deemuuti akkana sirratti naanna'a. Jireenyi kee kullii yoonii fi nyaataa fi dhugaatii godhachuu, baayookeemistirii qofa dubbisuu, salaata irraa qooda hin qabdu maal ta'e? Jireenya kanarratti umriin teetuu ni dabara, maatii kee maatii ijaartee fuutee gaafa bakka takka geessetti maal ilmaan keetitti himta? Daqiiqaa 30 qofa, sa'aa dheeraa guyyaa sa'aa 24 sii kenname kanarratti daqiiqaa 30 qofa yoonii fi qaraatiif kennite, fakkeenyaaf guyyatti daqiiqaa 30 yoo kennite, hadiisa tokko baratta haa jennu. Hadiisa tokko guyyatti yoo baratte, torbee takkatti hadiisa torba baratta. Daqiiqaa 30 keessatti garuu hadiisa tokko qofa barachuu hin dandeessu. Hadiisa hedduu barachuu dandeessa. Daqiiqaa 30 jechuun yoonii fi abbaan itti fayyadame waggaa 30 ol, waan namni waggaa 30 keessatti hin dalayne daqiiqaa 30 keessatti dalaguu dandeessa. Kuni mootiveeshinaa miti, waan qabatama lafa jiru. Fakkeenyaaf, Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam kalimataani habiibataani ila arrahmaani saqiilataani fil miizaani, hadiisa kana qalbii irratti illee yoonii fi xiqqashoo na fagaatee jiru jiraate, lafzii isaa illee yooniin dogoggore, namoonni narra caaltan as keessa ni jirtan waan ta'eef naaf sirreessuudhaaf illee dirreen banaadha. Jecha lama ka haalaan mizaana mizaana irratti ulfaataa ta'e, ka gama Rabbiitti jaalatamaa ta'e je'ee yeroo dubbatu, jechi lamaan inni dubbate kun Subhaanallaahi wa bihamdii Subhaanallaahil aziim. Amma jechi kun lamaan hadiisa tokko keessa jira. Garuu ammoo saqiilataani fil miizaan. Mizaana Allaahaa keessatti haalaan ulfaataadha. Waan kana amma namni tokko daqiiqaa 30 waan hin gunne keessatti barachuu danda'a. Garuu yoo hin baranne, waggaa 30 fi 40 ardii tanarra yoo jiraatellee, saqiilataani fil miizaani, mizaana keessatti waan ulfaataa tahe takkaa waan jiru kana barachuu hin dandahu jechuudha. Kanaaf daqiiqaa muraasni takka humna akkanaa kana qaba. Waan kanarratti furmaanni jiru dammayxee gama ilmii Rabbiitti, ilmii Rabbii irraa fudhachuu kanatti deebi'uu qabda jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra sodaataan keessan ka akkaan irra na sodaatu nama ilmii shari'aa irraa Beekumsa qabu. Aalima. Aalima waa beeku jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma kan nuti itti haajamu barataa laaboraatoorii baratee jiru hedduu tokko qaba. Barataa faarmaasii baratee faarmaasistii tahee nama tajaajilu hedduu tokko qaba. Barataa doktoora tahee nama fayyadu jiru hedduu tokko qaba. Akkasuma ammas barattoota waa hedduu keessatti damee barnoota fayyaatiin hirmaatanii biiroo keessattis hirmaatanii jiran hedduu tokko qaba. Garuu ammoo namni nuti itti haajamnee akkaan barbaachisaa ta'e kan nuti baay'inaan hin qabne nama gama lachuuti ilmii gama lachuu qooda fudhate jechuudha. Doktorummaa fayyaatiin sadarkaa takkaffaa irra jiraattee doktora ispeeshaala addaa taate waan utuu cabsu yooniif hin beekne faayidaan ati addunyaa tanarra jiraatteef maali? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilma namaa kana jinniis tahee insiis ani bilaashumatti akkumanni barnoota idilee kana qofa baratee jiraatee addunyaa tanarraa deemu fedhuun. Akkuma inni faarmaasistii taheetuma dawaa olii fi gad qofa oofuuf isan uumne, akka inni narsii tahee hospitaala keessa olii gad deemu qofaaf isan uumne, akka inni midwaayifarii tahee nama dhalchiisuu fi waan adda addaa irratti bobba'ee kana qofa dalagu irratti kana qofaaf isan uumne. إلا ليعبدون akkana gabbaru qofaafin addunyaa tanarratti isa fide jedhe. Allah kee gabbaruudhaaf Rabbiin kun eenyu akka ta'e, Rabbiin kun nama akkam akka ta'e beekumsa irraa qooda fudhachuu qabda jechuudha. رحبة المرء على الله على قدر عقوله بالله. Kajeellaan gabrichi tokko Allah irraa qabu, Rabbiin kiyya waan akkanaan naaf ta'a, waan akkasiin naaf ta'a, waan akkanaan naaf godha jedhee Rabbi irraa qabu beekumsi inni Allah irraa qabu irratti rarra'a jechuudha. Waa hedduu takkaatu si marsee jira. Waa hedduu takka. Gama fuulduraa yoo ilaalte bineensa hedduutu si sodaachisa. Duuba kee yoo ilaaltes bineensa hedduu si sodaachisa. Dargaggummaa keessatti yoonii fi waan si marsee jiru ija banattee ilaalte irra hedduu wahuma si sodaachisuu fi wahuma qalbii si cabsu jechuudha. Gaafa takka nama wahii tokkootu ture osoo rafuttu jiruuti manaamaan manaama wahii tokko arge. Manaama san keessatti osoo manaama jiruuti manaama san keessatti osoo deemuu bosona wahii tokko keessa seene. Yeroo bosona wahii tokko keessa seenee karaan isaan badee bosona kana keessa seene manaamuma san keessatti jechuudha. Bineensi waraabessi tokko isa duuba akkanatti fuuldura isaatti itti as dhufe. Yeroo fuuldurattiin achi deema jiru bineensa kanaatu isa cine. Ganaa irraa garagaleeti gama fuulduraatti fiiguu eegale. Yeroo gama fuulduraatti fiigee fiigee bineensa kana duraa baafadhee jiru ammaasis bishaan guddaa tokkotti dhufe. Yeroo bishaan guddaa kanatti dhufu bishaan guddaa dudduubatti deebi'uudhaaf bishaaniitu waraabessaatu isa nyaata. Homaa waraabessaa gaanaaf beetu isa nyaata. Gama bishaaniitti achi fiiguudhaaf bishaan kanaatu isa nyaata. Bishaan kanarrattis nyaadhamuu hin barbaade. Waraabessaanis nyaadhamuu hin barbaade. Carraan inni qabu tokkotu jira, muka kora. Yeroo muka koru muka kanarraa ammaasis bineensa guddaa wayii tokko arge. Waraabessi isa jala dhiyaatee jira. Gubbaa isaatis bineensaatu jira. Fuuldura isaatis bineensaatu jira. Namichi kun lubbuu isaa baasuudhaaf carraan inni qabu tokko qofa. Carraan isaa sanis maali yoo jette hirriiba keessa jiru san keessaa dammaquu isaati qofa jechuudha. Manaa maal laalaa ture waan ta'eef. Bineensa hedduu tokkotu si marsee jira. Fuuldura keetittis bineensa shahwaa, bineensa fedhii dhalaatti si gololchu kanaatu si marsee jira. Gama duubaattis akkasumatti marfamtee jirti. Shayxaanni sitti waswaasa. Bar yeroon qabdu, yeroo nuti qabdu muraasa. Barnoota dubbistamu, nyaata godhattamu, ilmi Rabbi irraa qooda fudhatta jeeti sitti waswaasa. Kanaaf wanti nan biyyaa beef ilmi waan hin ta'iniif ilmi tana dhiisee barnoota kaan ooffachuun qaba. Yeroon naan geessu waan ta'eef jette akka ati gara san jallattu si taasisa jechuudha. Bineensa akkanatti kallattii hundaan si marse kanarraa carraan ati qabdu dammeeyxee waan si fayyadu irratti bololuu kee qofa jechuudha. Takbir, takbir. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين أو كما قال الله سبحانه وتعالى في جل عز وجل خطاب إساء خيستي كتبت يجون fedhii teetiin teessee hawwii qofaan bakki geessu takka hin jirtu jechuudha. Odoo namni hundi hawwii qofaan akkanumatti dharra'uu qofaan bakka haga'u ta'ee namni hundinuu bakka ni gahatu. Maraataan kararratti maraatee akkana fifiigu kunis guyyaa takka akkanatti naaf dabarti jee osuma hawwuuti maraatee karaarraa maqa. Namni hundinuu namni hundi ka maraatee ka kararraa kadhataa ta'e sammuu isaa keessatti fedhii waan takka argachuuf bakka guddaa gahu hin jirre hin jiru ture jechuudha. Garuu ammoo bakki namni itti wal dhabe والذين جاهدوا فينا juhdii keessatti wal dhabe jechuudha. Sosso'insa keessatti namni hundi wal dhabe jechuudha. Osoo namni hundinuu numa sosso'e namni hundinuu bakka ni gaha ture jechuudha. Kanaaf barnoomsa idileetiif akkuma biyyaa baanetti daqiiqaa muraasa takka illee yoo ta'e yoo xiqqaate daqiiqaa 30 guyyatti if qabdee dhaabbataa guyyuu ka guyya tokko irra hin dabarsine yoo nifi ka dalaydu ta'e gaafa gibbii tana keessaa baate nama akkam akka taate wal nama hin gaafachiisu jechuudha. Yoo xiqqaate beekkumsa gama lachuutiin akkasitti biyyatti galuu qabna jechuu barbaadeeti. Sa'aalleen geessee jirti naan jechuu jiranii. Aayata Qur'aanaa tokko qofa dubbadheetiin isinirraa bu'a. Aayata Qur'aanaa kana waliin laallee baqaa sagantaa tiyya isinirraa gabaabsee akkasitti isinirraa bu'uu barbaade. Yeroon an qabdu muraasaa siif kenname naan ja'ani. Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Allaahan subhaanahu wa ta'aalaa jijjiiramni ati teessee hawwii qofaan sii fidu hin jiru jedha. Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawmin. Allaahan orma tokko irraahuu waan jijjiru. Nama akkanumatti taa'ee jijjiirama dharra'u qofa irraahuu, beekumsa ilmii hawwuu qofaan bakki ati itti ilmiitti geessu hin jiru. Hattaa yughayyiruu maa bi anfusihim. Hanqa waan isaan bira jiru jijjiiranitti. Haga isaan ka'anii bakka ilmiin jirtutti barbaaduudhaaf miila isaanillee xiqqoo kaafatanitti wanti isaan irraa jijjiiramu hin jiru ja'a jechuudha. Kanaaf jijjiirama dhugaa jijjiirama namni illee nurratti arkee nurraa gammadu, ka maatiin teenya illee nurraa jaalatuudhaaf jiraatan sanitti gahuudhaaf sosso'insa qabaachuu qabna jechuu barbaadeeti. Waan dubbannu hedduun qaba ture. Sagantaa kiyyallee dheeraan qopheeffadhee ture. Garuu gabaabina yerootii waliin kan tahe sagantaa tiyya asittiin gabaabsee isinirraa bu'a. Wa in asabtu khayran fa min Allah wa in akhta'tu fa min nafsii wa shayxaan wa ilaa liqaa'i yawmin jadiid. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa'alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. ተክቢር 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 ተያሳል ተክቢር Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barataa Gammachuu Usmaan barataa waggaa lammaffaa faam. Milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi.